Baga gara qophii keenyaatti nagaan dhuftan. Qophiin kun walitti fufiinsaan dhiitoo muchaa saawwan aannanii irratti mul'atu yookaan maastaayitii irratti xiyyeeffate isin bira gaha. Qophicha University of Edinburgh isiniif dhiyeesse. Viidiyoon kun qulqullina bakka bulmaata saawwanii agarsiisa. Dhiita'uun muchaa kan uumamu baakteeriyaan fiixee muchaa qabate fiixee muchaa irratti summaa'ummaa uumuu fi saawwi ammoo summaa'ummaa uumame sana balleessuudhaaf wayita carraaqqii taasisanudha. Saawwan bakka jireenya qulqulluu jiraatan ni beekamu. Saawwan bakka jireenya isaanii fakkaatu. Lakkoofsa baay'ina saawwanii fi bal'ina lafaa irratti hundaa'uun gosoota ijaarsa manaa saawwanii adda addaatu jiru. Qulqullinni saawwanii eegamaadha jechuun tooftaaleen qulqullinaa hojiitti hiikamaniiru jechuudha. Qulqullinni saawwanii hin eegamne jechuun ammoo xiyyeeffannoo barbaada jechuudha. Saawwan qulqullinni isaanii eegamnaan dhiitoo muchaatiif baay'een saaxilaman. Qonnaan bultoonni saawwan aannanii horsiisan baakteeriyaa dhiitoo muchaa yookaan ammoo maastaayitii saawwanitti fidan hir'isuudhaaf qulqullina bakka jireenya isaaniitiif xiyyeeffannoo kennuu qabu. Baakteeriyootaaf bakki ho'inaa fi jiidhinsa qabu akkasumas dimimmisaa'aa fi xuraawaa ta'e mijataadha. Baakteeriyootni naannoo qulqullina qaburraati nyaata argachuu waan hin dandeenyeef naannoo qulqulluu hin jaallatan. Bakka gogiinsa qabu, ifti aduu jiru, farri ilbiisotaa jiru isaaniif hin ta'u. Baakteeriyaan haala naannoo gidduu galeeffate saawwan bakka jiidhinsaa fi bakka xuraawaa jiraatan irratti heddummata. Kanaaf qonnaan bultoonni akkamitti baakteeriyaa fiixee muchaa irratti mudatu hir'isuu danda'u? Bobbaan saawwaa bakka bulmaata isaanii keessaa sirriitti qulqullaa'uusaa mirkaneessuudhaan bakki dhaabbatanii nyaatanii fi bakki ciisicha isaanii gahaa ta'uu fi ujummoon bobbaa fi fincaan isaanii ittiin akka dhangala'u hojjetamu sirriitti banaa ta'uusaa mirkaneessu. Bobbaa fi fincaan isaanii karaan yookaan ujummoon ittiin gadi naqamu bakka kuusaa isaatti akka walitti qabamuuf kuusaa isaa ijaaruudhaan mirkaneessu. Ujummoon qulqullinaa bakka oolmaa fi jireenya saawwanii eeguudhaaf qophaa'ee hojjetameera taanaan guyyaa guyyaadhaan torbee isaatti qulqulleessu. Lafti ciisicha isaanii baay'ina lakkoofsa saawwaniin kan walgitu ta'uusaa mirkaneessu. Karaa namootni fi saawwan irra deddeebi'an irraa iddoowwan bishaan itti kuufaman yookaan ammoo dhoqqaa'an akka hin jiraanne duuchuu. Bakki jireenya saawwanii haala salphaadhaan goguu fi qulqullaa'uu kan danda'u ta'uusaa ilaalu. Yoo salphaa miti ta'e irra deebiidhaan mijeessanii hojjechuu.